maal jechuu barbaadan isin kan abbaa kootti fakkortan lafa keenya dhiibdanii iddoo barbaadaniin gahaa jirtu sin hin ga'u duudhaan qabu jettanii akka barbaadan gochaa turtan amma garuu hin ga'uun jedhe man kanan siin jedhuan ani argita ijoollee koo hunda isaanii tokkoon seetu si ga'a dhageessirratti sittanii maa eenyu wajjin akka kokkoraa jiru eenyu wajjin akka dubbataaf dhageessu sagalis qabaadha 99 qabaadha tokkichi koo ingaa abbaa koo garuu lafa keenya irratti kana booddee taakku tokko darbitan jennaan lafa kanarraa tokko keessa nan dhabamsiisa ni galee hingaa kana caalaa ittiin roorristan alan qabottanii qobaasaati jettanii dhimmatti lafa keenya dhiibdanii mana nu geessaniif hin qabdan morma kiyyan kennaa yookaan morma keessa nan fuudha kun isa dhumaa ijoollee koo keessa iseen dhumaatuu si dhageesse yoo na si galaafate lafa ettaa eessaa fuudhe abbaa isa dhumaa ollummaan sinitti himaa jira kana booddee garuu morma tokko keessanii wareega kaasa lafa keenya irratti sinin dhiisu daangaan abbaa koo utoo ani jiru hin dhaalamu ittiin darbamu kanammoo godheensi agarsiisu tokkicha qixxee kumaadhe inni kana dhiirri immoo tokkoon sheeggaa ansee kana ijoollee kootti himu ituun xiqqoo seetti hime hin jirtu yoona ijoolleen koo si dhiisteetuman amma tisiisaatti sin lakkooftu ijoolleen koo badduu wadhii badduun sin kan lafa namaa dhiibeen quubne sirbita akka inni sitti tole abbaan kee daangaa keenyatti hin darbin jennaan diree guyyaa daangaa keenyatti darbaa jira na dhagaarta ani garuu abbaa koof tokkichi nan ga'a inni garuu ijoollee qabutti fayyadamee ija bobaasuuf jechaa jira dhaggeeffadhu siinis sin galaafadha abbaa kees walitti qabee tokkoon sin galaafadha daangaa keenya irraa gattaa gurguddoonni jiru beekte isaan irratti fokkortuun maal balleessi gurguddoonni jiru akka warri si caalan jiran na wallaalame garuu sanyiin gadheem xiqqoorraa kaaseen galaafachuu jalqaba ittimi daangaa keenya irratti galiin teessan taane callistee na fuuldura dhaabattaa abbaa haallu caakoo maal taate si dhooftee gurbattii badduu tokko iseeuma hootii silaa kan jiraachuu bakee jiru gurbattima si dhee eessarti garaachan jira maa sodaattati anoo mucaan koo cimaa dhedheeraanii hin dhooftee an xiqqaa dhabbee hin dhoofneere hin dhoofne sodaattuu qoyate ana dhaqaa fi galate deemati ijoollee makootti waama malee ijoollee makootti waama yoo na waa qabatteerti ta'a deemati na dhaggeeffataan jedhe ijoollee kootti waama malee kun nuu qutattee kaateetti rabbi ishee akutu kan ciitiin jedhe deemuu kun dhaqiiti ajjeesee mare inni ajjeesee dhufa abbaan koo dhinnamaan deemtee gurbatti haadhi akkasumatti dubbii ijoollee makoonitti ergamaa deemaa hin ta'u angas maal mangashaan seeboo maal taatee boossa eessaa dhufte teenyuatti badeen dhufe baadiyyaarraa badeen dhufe maalii qonnoo jiraan qottuu maa baddan jedhan jireenyuma magaalaa barbaadeen badee dhufeeni kanatti galagalu wallaalee magaalee booyi mucaako anaa fudhatu qusuree ilmaa eewuma dhaankee maqaan koo gamtaadha gamtaamoo dambiileesi anaa fudhatu kottu mucaakoo qusuree dhiiraa mana koontee maal keetoo nama gaafatteen bultuu nan sodaadha maal sodaatta afaan tokko haasofna mucaakoo maal sodaatta amma akka gootu manuma koonsi fudhee galan maal waan nyaattu dhab nurra afee horiin saree nyaatti miti maal kottu si fudheen galan lakkisaa dhiisa hin amaniini warri biyya ormaa nama qalusi nama maal godhu jedhan lakkii kottu maajoollee akka keetuuf jalaa qababbaan sii ta'anii qusuree ilmaa ijoollee makkasiin qabaan kottuun gallaan asiin jedhe oromoodhaas hin garuu amma torbaatti naa lakkaati sinan amana gaa oromoo taatan yoona han barbaadan na godha gammachuu ittaana lataa odaa birroo naate anis immoo
iddoosaa gadaa birmajjii bokkuu dhufeeraat kottu ilma koo anaa jiruu rakkattaa kottu haa ta'u gaa aannan dhugdee boofa dhugda mana kooti wanti dhugdee maal namni biyya kanaa bishaan namaan hin jedhuun nan goge fayyaan goge. Naguma na barbaadde? Naguma kan si barbaade maalodha beektaa? Hiriyoota koo keessaa gaa sumaan qabna sooressa sumaan qabna. Waan ajaa'ibaa tokkotu jira hojii ta'etu jira. Hojii kana immoo akka si darbuun barbaanne. Warqii wayiitu jira. Warqii wayiitu jira. Ati immoo qabeenya guddaa gatii qabduuf warqii kana bituu dandeessa. Nama biraatti hin dubbanne kanaaf warqii kana too bittee maaltu sitti dhaga'ama caakkaa keessa jira. Sinama na baran karaa kee waan dhufe sinama na. Kanaafuu maal goona beektaa? Ani bareeyaa dhala. Wajjinis nyaannirra wajjinis dhugnerra waa baay'ees wajjin dabarsa jira. Nama baay'inaan na kadhata naannelaa dhubeetti kun. Akkoon bakka sina ma'aadhaa na shakkitaa isi amaniin. Ani tuuti maaloo itti sinama na bar. Eeyyee bosona keessa jira amma bosona keessa jira namni achitti na eegin jedheeraani. Haa ta'u. Kottu. Maal caakkaa keessa wayyaa muummaa ittiin fichisiisa. Lakke seeraan ala gatii ta'eef kottu asiin kottu. Kottu. Caakkaa ta'e immoo. Hin sodaatin. Haalan sodaadhan jira. Obaakuu ta'eeti malee. Eessa baan arga garamdeen? Kottu. Eessa? Maaloo. Sochoota jennaan shubbuxii kanaa sin dhaabdu. Na dhaggeeffadhu. Kan bosona kana keessa si fide warqeen jiru garuu si ajjeesuufan si fide. Rakkoo meeqa sin oolchine yeroo harmeen kee dhukkubsataan mana yaalaatti yaalchise miti maaloo buleessattii koo maaloo. Kana booddee kan ifatti fileeman qabnu diinama malee. Maalan balleesse. Ati asi galagalin sin jedhe namni ilaalee shubbuxii kanaa sin dha'a. Waan balleessite tokko hin qabdu. Ati otoo hiriyyaa taanee jirru konkolaataa qabdu. Bajaajii qabdu. Mana qabdu. Gaarii qabdu. Kanaafiyyuu nuti immoo sirna waa tokko hin qabnu liqii namaatiin jiraanna. Kanaafiyyuu si ajjeesne mana kee konkolaataa kee fudhachuu barbaanna. Kolfii konkolaataa meera. Kolfii konkolaataa immoo kiisii koo dudduubaa jira. Kiisii kee duubaa keessa jira. Ati galagalin keessaa raas. Kunooti. Kana booddee yaa Rabbi gumaa koo ijoollee kanarraan fuudhin jedhu dubbadha. Yaa Rabbi kana booddee gumaa koo ijoollee kanarraan fuudhin.